Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u, fuula keessanitti kan argamee fi ergaa gabaabaa tokko simbiraan ga'uuf jedhanii isa dura garuu sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokkoon isinii dubbisa. Akkas jedha Faarsaa 126 lakkoofsa 1-2. Yeroo Waaqayyo warra Xiyoonitti galan deebisee fidee nuyi akka warra abjootanii taane, yemmus nuyi kolfa duwwaa taane, arrabni keenyas sagalee gammachuu guddisee dhageessise. Saba lafa irraa keessatti immoo Waaqayyo waan guddaa isaaniif hojjetee argisiise jedhamee in dubbatame. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo yeroo baay'ee waan haaraa gochuudhaan beekama. Deelii waan haaraa hojjeta. Inni maqaan isaas Waaqayyoodha. Lola yoo ta'e lola keessatti takkaa galmaa hin beekne rikeerdii haaraadhaan hojjeta. Waaqayyo yeroo baay'ee nagaa yoo buuse nagaan inni buusu akka biyyi lafaa kennutti miti. Yeroo hundumaa rikeerdii haaraadhaan waa hojjeta Waaqayyo. Inni Waaqayyo waan ta'eef. Kanaaf Waaqayyo isa dinqii godhu isa waan hundumaa keessatti yeroo hundumaa waan haaraa hojjetu isa wajjiniin waaqeffanna. Lafa jirtan fagoo dhiyoo kan jirtan biyya garaagaraa kan jirtan fageenyi lafaa kan hin daangessine harka Waaqayyo waldaa urjii keessatti koottaa ilaalaa, koottaa nufaana waaqeffadhaa. Waaqayyo isa hundumaa danda'u ol qabna. Ji'a kana keessaa yookiin immoo 2017 ji'a 7ffaa kana ji'a 6ffaa kana keessaa Waaqayyoon hin waaqeffannaa. Gaafa guyyaa 27 hanga 30tti jechuun kamisa guyyaa har'aa galgala waaree booddee sa'aatii 9 kaasnee akkasuma jimaata guyyaa guutuu, qidaamee yookiin sanbata duraa guyyaa guutuu, dilbata guyyaa guutuu sagantaan keenya kan itti fufu ta'a. Waldaan keenya waldaan kiristaanaa urjii ifaa sagantaa guddaa isinii qopheessitee waan jirtuuf koottaa nufaana hirmaadhaa, itti eebbifamaa. Fagoo dhiyoo kan jirtan koottaa Waaqayyoo hidhaa namoota baay'ee hin hiikaa. Wanjoo abaarsaa namoota baay'ee irraa hin cabsaa. Dhukkubsatoonni hin fayyu. Hidhaa seexanaatti hin hiikamu. Waldaan keenya naannoo Gafarsaatti argama. Riqicha Gafarsaarraa meetira 100 ol fagaannee argamna. Koottaa nufaana Waaqayyoo waaqeffadhaa isiniin jennee isin beeksifna. Yeroo kana isin beeksifnu gammachuu guddaa nutti dhaga'ama. Waldaan keenya yeroo dheeraadhaaf kadhattee Waaqayyoo mul'ata kenneefi sagantaa guddaa kana isinii qopheessitee jirti. Koottaa nufaana hirmaadhaa. Waaqayyoo hidhaa keessan hin hiika. Waan dinqii waan isiniin fuula keessan jireenya keessan kolfa duwwaa godhu isiniif hojjeta. Maqaa Gooftaa Yesuusiin koottaa walii waaqeffannaa. Eebbifamaa. Nagaa ta'a. Nama Gooftaan dibee namanni jaallate eenyu karaa dhaabaa fuuldura dhaabate bu'aa ba'ii hedduuf wanta taarakisaa formaata akka biddaan dabarse keessa jaamummaan rukutee ija isaanii na dabarse Gooftaan gidduu isaanii.